Sirni gadaa heeraa fi seera duudhaa fi aadaa Oromootaan Oromoo fi Oromiyaa akkasuma Itoophiyaaf jaarraa hedduu waliin jiraate. Kanumatuu Itoophiyaa biyya durii fi dureettii turte ishii jechisiisas jedhu hayyoonni seenaa. Oromoon falaasama ida'amuutti amana. Kanaafis guddifachaa moggaasaa fi fuudhaa heerummaan saboota biraa humnaa fi shiraan osoo hin taane jaalalaan booji'ee waliin jiraata. Kunimmoo Oromoof dirqama Oromummaa ta'ee achii as qaari'ee dhugaa har'as hawaasicha keessa jiru. Garuu seenaan kun masaraawwan mootummaarraa fagaachuusaan gaaffiiwwan haqaa misooma waliinii itti gallisaa dimokiraasii ta'ee yeroodhaa gara yerootti fooyyaa dhufus madaa afaan malaa hin qabne ta'ee hawaasa keessa bubbuleera. Rakkoo walxaxaa barri baratti dabarsee dhufe furuufis jilli hawaasa Oromoo pirezidentii Oromiyaa yeroosii fi ministara raayyaa ittisa biyyaa amma obbo Lammaa Magarsaan hooggaramu gara naannoo Amaaraa magaalaa Bahaar Daar deeme. Seenaa Oromoo fi Amaarri ijaarsa biyya Itoophiyaa keessatti qabu siyaasa jamanaatiin dabaaluuf Oromoo fi Amaarri garee yookaan tiim Lammaa jalatti aannaniif garaa ta'anii adeemsa siyaasaa dhahannaa lammiilee biyyattiin xiinxalameen diraamaa fakkaatee as bahe. Wanti kun jedhu hayyuun seenaa Piroofeesar Shumat Sishaany, obbo Alamaayyoo Hayilee fi Piroofeesar Laaphisoo Geetaahuun Deleboo. Durdurirraa hanga seenaa yeroo dhihootti Oromoo fi Amaarri wal ta'uun siyaasa Itoophiyaa hoogganaa waan tolee fi bade keessatti gahee taphachaa dhufan jedhu. የኢትዮጵያ ህዝብ በሰርገኛ ጤፍ ሲመስሉት ታያላችሁ አቦቲን ኬኛ ኡመተ ኢትዮጵያ ጣፊ ወልመካ ዮካን ሰርገኛ ጀደሙን ወልፈከሱ ከነስ ጨልሰኒ ፕሮፓጋንዳ ፍጀቸ ኡመን ሚቲ ዋንጅሩሳኒቲ ሁበተንራ ካኒቲ ጣፊ ከና addafoon hin danda'amu yoo yaalanis yeroo gubuudha. Kanaaf ida'amnee fuulduratti tarkaanfachuutu nu baasa. Oromoon mootummaa yookaan immoo jireenya biyyattii tana keessatti mootummaa ijaaru biyya ijaaruudhaaf gahee guddaa akka taphachaa turedha jechuudha. Amaarris akkuma Oromooti waliin jira. Baay'een isaanii amaarumtuyyuu Oromoota ta'anii argita. Waggaa duubatti deemti. Izzi yaala hulluu Oromoo waan daadirgu albadii inni. Kan as jiru hunda Oromoon DNA tokko godheera. Jaallattus, jibbitus, beektus, wallaaltus kanuma Amaarriif Oromoon tokko. Amaarannaa Oromoo aan. Jijjiirama har'a dhufeefis ida'amuu Oromoo fi Amaaraa malee silaa abjuu ta'ee tafaa yaada jedhu irratti waliif galama. Manguddoonni ida'amuu Oromoo fi Amaaraa gama siyaasaan uumame irratti gahee isaanii bahaa turanis kanuma jabeessu. Waa Amaarriif Oromoon tokko ta'eef foormi kun argamuu kan danda'eef kanaaf. Amaaraa Oromiyaa yeroo. Amaarri Oromiyaa keessa jiraachaas hoogganaas jira. Oromoon Amaaraa keessa jiraachaa jira hoogganaas jira. Fakkeenya gaarii kan ta'u as Bahaar Daar irraa kiiloomeetira 20 fagaattee kan argamtu magaalaa maqaa obbolaa Oromoo lamaan moggaafamte Yilmaa fi Dhinsaan agarsiistuu waliin jireenya saba lamaaniiti. Tayyahad Lammaa Magarsaa ba'aaraatti footoo maricha kabibbee. ለአቶ ለማ መገርሳ አከብሮታለሁ ሰላምና ጤና እመኝልዎታለሁ ይላል። አቶ ለማ መገርሳ 250 አባገዳዎች ይዞ መጥቶ እዚች ታያለች አው ሰማይታት አካባቢ ከንተይተይ ፈላሰመይ ዳአሙ ቀብሶ ቲም ለማ ፊ ሐዋሰ በላ ኦሮሞፍ አማራን አንጎን ሲያሳ ኦላናኒስ ዶክተር አብይ አህመዲ ፊ ኦቡ ደመቀ መኮንን ከንብኡራ ሐዋስ ሰበበላ ዱባ ቀበን ሀርከገሌም ሐዋስኒስ ሞቱማፍ ደገርሰ ገሬ ሐሩምሳ ቲም ለማፍ ድንቅ ሲፈና አጃይባ ሆጂ ሆጀተሚ መዳሉላቴም ኩን ሁንዲ ቡአ ኢዳሙ ኦሮማራቲስ ጀዱም ወሪ ሴን ዱቤም ዱብቻ ቆረተን አመስ ፈሊዋራ ኢትዮጵያ ከራዴራ deemsisuu fi achiis umurii hiyyummaa fi gadadooshee gabaabsee daandii misoomaa nageenyaa fi badhaadhinaatti geessu dhugaa hawaasicha keessa jiru ida'amuudhaan waliin tarkaanfachuudha jedhu hawaasni gamlachu. Mootummaan gamlachuus kanuma fiixaan baasuuf cichamee hojjetamaa jira jedhu hooggantoonni biiroolee dhimmoota koominikeeshinii mootummoota Oromiyaa fi Amaaraa obbo Admaasuu Daamtoo fi Assammahanyi Asras. Mootummoonni lamaan tokkoffaa biyya ijaaruu tana keessatti seenaa waliinii qabu. Lammatammoo yoo rakkoon jiraatellee aadaaf duudhaa taa'anii wal dhaggeeffatanii waliin mari'atanii rakkoo furuutii qabu. Sadaffaa irratti immoo keessattuu uummanni Oromootii fi naannoon Oromiyaa hammatee jaalalaan rakkoo furee waliin jiraachuu bu'uura qabu.
አማራሮቹ የሆነ ቦታ ላይ ገባቸው ወገንቶታፍ በቀወይት ዱቢንገልቴፍ ጅጅረምኒ አመዱፈ ወልተኡን ወገንቶታ ሀዩ ገምለቹቲኒድ ኡመተ ወልት ፍደኒ አቺስ ጅጅረማ ጃይባ ከነፍደን ወርዲ ጉደተን ተኩማን ካዮ ተኮፍ ጓኖጀተኒፍ ሚልካኒም ሌጋሲ ሚኒስትር ሙመ ዶክተር አብይ አህመድ ካዮ ተኩን ኢዳሙን ሆጂን ኢትዮጵያ ቲኤገለስ በዳዲነ ኢትዮጵያ ኖታፍ አብዲ ተኢራም ወደፊት ወደፊት ኦሮሚያ ኦሮሚያ አማራ አማራ